Hai Haji itu kok atileku mana indemne bijette kan hunda sawal tamitiya ati garuu waan nawwineef qabda sababni isaati obboleettii keessa jirti uffata barbaaddu achi asii ergiti birrii yoo barbaadde shiitu siif kennisiisa maatii keetti ergite waan barbaadde sii gooti ani garuu obboleettii sachiin qabu waan ta'eef dirqama inuman deema nan tura malee yoon tureyyuu nan deema biyya alaa dirqama akkaati jettu kanallee miti meedhiis nama meeqatacha jira miti maal kana obboleettii kee adda ta'e moo kan akkasitti haasoftuufati kan obboleettii kee maaltu namarraa adda godhe namni hundumtuu akkasitti hin deeme hojjeta miti hojiin haa hojjetamuyyuu malee hojiin namatti cimu hin jiru jedhan isayyuu immoo birrii yoo torbeedhaan fudhatu fakkaata kun birriin isaanii dhumu yeroo hundumaa ergu maatiin isaanii yeroo rakkatanii ergu namni miskiinni yoo jiraate miskiinaaf hin ergu rakkataadhaan gargaaru mana amantaa kan ijaaru jara waan hundumaa kan godhu jara birriin immoo torbeedhaan fudhatama kanaaf kaayyoona torbeedhaan fudhatu fakkaata akka yaadutti kanaafuu miiliyoon faarra deemuudhaan barbiyya sanatti birrii ati immoo kan hundumaa quban qabdu obboleettiin kee waan gaggaarii sitti mul'iste waan badaa bichaa sitti himti maaliif garuu akka ati hin deemneef jetteeti ishiin baakkish dhiisi bu'aanuun man deema yoon tureyyuu nan deema barumsi maal fayyade isa baratee teessa ga'e inni barate kun hojii dhabee mana keessa taa'amti olgalee anis baradhee gaafan fixa hojii malee taa'u irraa kanaafiyyuu ammoo barumsatti ammaan ganaa baqa waggaa koo lakkoofsisee waggaa meeqa dadhabbii koo itti dadhabu amma sana deeme too biyya alaa hojjedhee birrii koo mana ijaarradhee akka ijoollee warra bara qaba sanatti waan hundumaa fuula godhadhee galuu kunaa wayyi kanaafiyyu ati sarara na fedhinna yookiin giftii koo ishee jeetiye soo gidda ofii jettu mi'aayii yookaan dhagaadhaan siqatanii jedha Oromoo yeroo mammaa ko mimiyee ko amma hin danda'u sitti meera ka amma hiriyyaan nama gorsitu si gorseera ani si dhogguuf jedhee miti oduu waan gaarii ta'e irraa si dhoggu sitti meera irra deddeebi'e kanaafiyyuu biyya alaa deemuu waan gaarii miti kanaafiyyuu asuma taa'eeti barumsa kee baradhuuti maatii keessa jijjiirtee ofii keessa of jijjiiruu dandeessa bakka kamittuu hojiidha kanaafiyyuu biyya namaa deemuu gaarummaan qabu tasumaayyuu gaarummaa sitti fakkaate namni hundumtuu rakkinaaf deema yookaan immoo akkuma kee kanatti yaadanii deemu malee jaalatee namni deemu jiru oduu maatiin isaanii baradhu jedhanii kadhatanu ijoollee meeqata sii deeme achi deemee gaabba yeroo achi gaanayyii yoo doon barumsa goddaan kutuu baatte jedhanii yeroo hiriyoonni isaanii baratanii barumsa isaanii galmaan gaanii eebbifaman achi as laalanii miidiyaa irratti kan bu'an meeqatu jira ati garuu kan hundumaa quban qabdu waan mananii si dhogguuf jedhee bicha akkasitti sitti haasa'u sitti fakkaachuu danda'a garuu miti waan gaarii iddoo ta'an irraa si dhoggu yoomiyyuu taanan garuu karaan taane gaafaati yaaddu karaa sirriin taane gaafaati yaaddu immoo natti dhaga'ama nallee beekta kanaafiyyuu hiriyaatiyyaa wajjin barannee barumsa keenya akka galmaan geenyuun barbaada malee akka ati barumsa kee iddootti karaan taanetti kuttee iddoon taane deemtuun barbaadu kanaafuu waan akkasii yaada akkasii dhiisiti wanni sitti irratee jiru maatiin kee waan hundumaa siif guutanii akka barbaadetti uffatte akka barbaadetti nyaattee dugda maaltu sitti irratee naa waa'ee akkasii yaada si cimar maatiin kee maatii of danda'ee jiraatudha kanaafuu waan akkasii yaaduun qabdu maatiin keenya of danda'anis of danda'uu baatanis dursa nuuf kennu kana beekta ijoollee isaaniitiif dursa kennanii ofii isaanii doon uffatin illee nu uffisanii ofii isaanii doon nyaatin illee nu nyaachisu kanaafuu maatiin kee waan tokko sitti hir'isin gaafa kuufan immoo biyya baatu akka waan hin taane irra buutu beektamti kana doo beektu doo sitti himamu irra utaaleen deema yoo jette ka'a waan jedhuun qabu waan beeku waan danda'u hundumaanuu si gorseerasi gorsa namaa dhaga'uun immoo gaarii natti fakkaata yoo fi wallaalan kan namaa dhaga'uun namaa fudhachuun gaariidha jedhee yaadda ati garuu dhagaan jirtu maaliif akka ta'e hin beeku malee maalumaaf itti yaadda